Dargaggoonni ijaarsa biyyaa keessatti gahee guddaa qabu. Haa ta'u malee ilaalcha seenessa qeenxee ijaarsa biyyaa fi tokkummaa hawaasaaf qormaata ta'a ture keessaa ba'uun seenessa waloo irratti xiyyeeffachuu fi biyya waliin ijaaruuf dargaggoota garaagarummaa yaadaa mariin furuuttamanan uumuun ta'uu qaba. Kanaaf marii biyyaalessaa keessatti dargaggoonni hirmaannaa jabaa taasisuun jijjiirama dhufe waliin tiksuu akka qaban dargaggoonni godina Jimmaa himu. Ijaarsa biyyaa keessatti dargaggoon gahee leencaa qaba. Maaliifi dargaggoon aarsaawwan ijaarsa biyyaatiif kaffalamuun keessaa aarsaa qaalii kan kaffale dargaggoodha jechaadha. Seenaawwan duudhaawwan jiran tikfachuudhaas dargaggoon gahee leencaa qaba jedhee yaada. Mariin biyyoolessaa akkanaa barbaachisummaan isaa inni guddaan wantoota akkanaa yaada faallaa ta'e walitti fidee amansiisee tokkummaa fi seenaawwan waloo keenya akka waliin tikfannu taasisa jechaadha. Dargaggoonni jalqabaa wanta tokko miiraan adeemuu dhiisee mariidhaan tasgabbaa'ee waan isaaf malu gaafate dhugaadha. Dargaggoon daandii hundinuu karaa sirriitti fakkaachuu danda'a. Garuu yeroo sanatti miiraan oofamuu dhiisee qaamolee gaafii isaatiif deebii kennuu danda'an hoggansa sadarkaadhaan jiru qaama mootummaa jedhus ta'e qaama kamiinuu itti siqatee yoo mariidhaan gaafatee waan isaaf malu waan isaaf barbaachisu suuta jedhee yoo argate jedhe biyyi kun borkanuma isaa jechuudha. Gaheen dargaggootaas inni guddaan biyya kana keessatti seenessa waloo waan dargaggeessa biyya kanaa tokko taasisu dargaggeessa biyya kanaa jaalala isaan gidduutti jaalala biyyaa jaalala isaanii jaalala walii isaanii kan isaan gidduutti uumee tokkummaa isaaniitiin immoo diina isaanii kan ta'e hiyyummaa kan ittiin mo'achuudhaan danda'an. Dargaggoonni jijjiirama dheebochuu fi gaafachuun kan jajjabeessamu ta'us obsaa fi tasgabbii dhabuun biyya badhaatuu utuu qabu biyya biraa hawwuu fi baqataa ta'uu dhiisee humnaa fi beekumsa qabuun biyya qabu keessatti jijjiiramuuf miira keessaa ba'uun bifa rakkoon uumneen ta'uu qaba. Kanaaf ammoo mariitti amanuu fi aadaa sana jabeeffachuun barbaachisaa ta'us kaasu. Battaluma tokkotti gaafiin amma gaafadhe amma naaf adeemu harkatti jechuu kana keessaa baanee yeroo isaa obsaan yoo obsinee yeroodhaan eeggannee jenne biyyi kun kana caalaa biyya hawwamtuu fi dargaggoonni kan keenya har'a gara biyyoota garaagaraatti biyyoota ollaatti gara biyyoota arabaatti godaanullee biyya kana caalaa hawwamtuu fi jaallatamtu ta'uudhaaf qophii ta'uu qabnaan jedha. Hayyoonni garaagaraa walitti dhufanii seenaan Itoophiyaan duraan gumaacha isheen addunyaatiif Afrikaatiif seenaawwan gurguddoo waan isheen raawwataa turte seenaa qabatama seenaa dhugaa ta'e barannee seenaa sirrii ta'e barree isa duraaf isa hammaa adda baasnee sirriitti barree jirra jechaadha. Waliigalteen biyyoolessaa dhabamuu irratti dargaggeessi dhuunfaarraa kaasetti kan miidhame. Nama dhuunfaarraa kaasee namni dhuunfaa tokko akka nama tokkotti tokko jireenya jiraachuu qabu jiraachuu hin dandeenye. Lammaffaa akka maatiitti maatiin obbolaan lamaan yaada tokko irratti yoo walii galuu dadhaban mana tokko keessa ta'anii mari'achuu osoo danda'anii ala bahanii walitti bu'uun uumamee tura. Dargaggoonni jijjiirama biyya keessatti qabatamaan argamaa jiru kunuunsuuf eeguuf fedhii kan qaban hubannoo gaariin mul'ataa jira. Kanaaf caalmaatti ilaalcha rakkoon mariin hiikuutti amanuu dagaagsuun dhaloota dhufu rakkoo dhaalchisuu otoo hin taane badhaadhina biyyaa nageenyaa fi misooma amansiisaan ijaarame ta'uu qabaa jedhu. Dargaggoon keenya baay'een parsantii 50 ol akka gootti akka tilmaama kan gootti sanaa ol kan ta'u har'a wanta ija isaatiin argetti kan amanaa jiruu fi biyyi kun kan gooti jedhee har'a fakkeenyaaf nageenya biyya kanaa tiksuudhaaf illee fedhii isaatiin fakkeenyaaf akka dargaggoota godina keenyaatti yoon fudhadhe fedhii isaatiin raayyaa ittisa biyyaatti illee makamee. Dargaggoonni ati abbaa biyyaati utubaa biyyaati egeree boriitiif ta'ee hadhas ta'ee biyya isaatiif abdiidha dargaggoon jechaadha.